Wabi Yaa wabi silas na argitaa miti ijoolleema tokko tokkotu na arga malee silas na argitaan sitti himaa miti yoo danda'ame immoo sheeriidhaan xiqqoo xiqqoo yoo si bira ga'e jechuudha malee yaabbee irbaata of biratti dhiiste teesse boossaati nyaata nyaatamuuf malu of fuuldura keesse teessee boossaa akkamitti hin nyaattu itti cabsitee akkamitti of fuuldura keesse teesse boossaati fuuteen badduu fuuteen quttuu leesh Eh? Leesh teessee boossa ati? Akkamitti ilmi dhiiraa boo'a? Dhiira miti ati? Dhiira miti naan jechuu dandeessu. An nama nama tuquuf miti. Maaliif hin tuttu? Nama jaartii keetti bu'u siluma homaa ergi waan akkasii garaadhaa qabaatte, ergi waan akkasii beekte, ergi sodaa kana isheen Sayidoon jaalladha, Sayidoo akkasii, Sayidoo akkasiin jettee sitti dubbatte, sijjammar maaliif piraankii goote? Akka dhaltuun birrii jaallattu hin beektuu ati? Dhaltuun bar akka isheen gadaliitti gadi galtu hin beektuu ati birriif jettee? Ati birrii hin qabdu kaa hiyyeessa ati homaa hin qabdu. Ati maal qabdare? Atoo humnaan bulaadha maal qabda? Innoo beekamtii qaba. Yuutuubii irratti beekamtii qaba. Biyyoota gara garaa deemee daawwachuudhaan beekamtii qaba. Qabeenya illee qaba. Qabeenya isaas hin beeku, hin sobu, an qabeenya isaa hin beeku. Qabeenya qaba ta'e hin qabu ta'e hin beeku. Qabeenya isaa hin beeku, qabeenyi isaa YouTube dha. Kana kan hin beeku. Meesti maanni ma mee akkam ree? Hin boossa jechuudha itti laattee. Nagaa isin hin gaafanne dhiifama warra nagaa qabun nagaa gaafadha. Warri nagaa qabdani Assalaamu Aleeykum Warahmatullahi Wabarakaatuh. Warroota amantii biraatiif ashamaa akka fuuna jirra jirtu baga jiraattani. Mana kana subscribe godhaa kutaa fi amantii gandaani wal hin qoodina. Maatii naaf ta'a maatiin isiniif ta'a isiniin jechuun barbaada. YouTube'n kuni akkuma yeroo hundumaa dubbadhu gargaarsa haadholii keenya humna hin qabnee fi waan nyaatanii fi waan dhugan hin qabne viidiyooma akkas akkasii dubbadhee camallaqee Yoonni isaatii herrege maallaqa kaffalu eegale ittiin gargaara. Rasiitii YouTube'n kun birrii kaffalu isinitti argisiisee, viidiyoon birrii ergullee waa hundumaa waraabsisiisee isin amansiisee YouTube kanaan akka hiyyeessota gargaarru goona. Ana qofa miti viidiyoo kana warri daawwattanii hiyyeessota gargaartanii jirtu jechuudha. Laayikii warri gootanii, sheerii warri gootanii hiyyeessa waan nyaatu waan dhugu hin qabne gargaartanii jirtu jechuudha. Birrii keessi keessan hin baaftan. Silkii keessaniin viidiyoo kana qofa bantanii waan ilaaltaniif hiyyeessa gargaartanii jirtu jechuudha. Maaliif ijoolleen mana madaami jirru birrii waliin qabattu achi baatii as baatii karaa itti hiyyeessa illee gargaaru hin qabnu. Inni kunis hin beelaa bakka gaafa horii ofii keenya nyaannee garaa guuttannu waa baay'ee yaadna jechuu kana yaadeetanii viidiyoo kana yuutuubii kana yoon banee irratti hojjedhe Ijoolleen Rabbi laaffisee yoo laalani maallaqa hin kaffalaa maallaqicha achirraa baafnee laannaaf kara jedhu karaa gabaabaa yaada gabaabaa fidee jechu. Kanaaf anaaf jecha miti haadholii keenya warroota waan nyaatan hin qabne dhugan hin qabne namoota feemasoota warroota birrii sassaban Itoophiyaa keessaatti ergee gargaarraa jechuudha walumaan viidiyoo kana qofa daawwachuudhaan. Egaan gara haasaa kootiittin darba. Ana gaafa ilmi dhiiraa boo'u hedduu na arsa. Video wabii ilaaleen ture jechuu. Hirqinfatee boo'a mucaan. Sa'idoon na doorsisaa jedhe. Sa'idoon na lolaa jiraa jedhe. Sa'ido maa lolta abbee? Si jaartii qabda ijoollee qabda. Ati gara jaartii keetti obbo Gudda gara maatii. Ati gara jaartii keetiitti deebi'i. Yookaan jaartii kee biyya gashadhu yookaan immoo ofii keetii itti ol deebi'i. Akkuma kanaan dura galtee galtee deebi'aa turte waggaa isa darbes al tokko si horitti galtes asuman jiraan. Inuman si hordofa. Kazzaan wada baalabeetish hiji. Okay? Deemi gara jaartii keetii hangafaatti deebi'i ibboo. Maal goota ati dubara shamara maal goota? Isa hiyyeessaaf dhiisi. Hahoo! Inni hiyyeessa kaan qabu aabbee. Si isa maallaqa qabu. Si isa sooressa duukaa deemti. Isa beekamtii YouTube irratti qabu. Qabeenyattii ishee addunyaa kana bor daaraa taatee baddu duukaa fiigaa jirti. Mucaan jaallattee miti bar. Ayyuun jaallatteeti seetanii? Jaallattee miti? Birri ikkoo naw. Namni si'ana amma birriidhaa jetteetu ijoolleen dubaraa si'ana shamara si'anaa jechuun birriif jedhaniitu jaarsa otontoraa isaa isa bututaa isa du'e isatti heerumaa jiru jechuudha argitaniittu. Dubarri bareedduun maal kana fakkaattu abaaboof birraa fakkaatu jechuudha shamarran Oromoo keenya. Inni cubbuu naasee inni miila naa doodee yaa rabbii kee dabaan dubbachaa jira dhugaan dubbachaa jira oyo oyo kai kai dubartii ulfaatti darbi dubartii ulfaatti darbi dhugaan lukan naa doode oyo oyo. Bara baay'een ofirra taa'ee viidiyoo kana shaakalaa ture maxxammoo ittiin dubbadhaa. Ijoolleen na arrabsiti jedhee tani sila osoo dulloomeera haasaan osoo harkaa bade abbaa koo. Miila naa doodhe dhugaa rabbi dubartii ulfaatti darbee nama YouTube kana daawwachaa nama na daawwachaa jirutti darbe nama ulfa ta'e kan naa doodde kun abbaa kootii nafni dhugaa akkin jedhe yaadoo intalli reebde kaa gurbaa reebde bar qabdee bala bala itti goote reebameef. Ay jaalala kana akkas nama gooti laa jaalalli nama reebsifti nama boochifti maal jetti obboleessillee reeba abbaanillee reeba. An kana dura ni himee bara obboleessi keessan ni reeba abbaan keessan ni reeba jedhe himee jira waa'ee jaalala kanaa durumaan viidiyoo kana jala deemtan yoo ilaaltanii anaasaa waliin maka malee waan dhugaan dubbadhaa jechuudha. Yaadoo reebame kaa wabi reebamtee gurbaa maali of yoo mana geessaa chastiillee istaayiliin keelleen bareeda chastiillee waan mana gahu wayii qabda. Akkuma kootii gaayyuu chastiin kee akkuma koo ispoortii hojjetta fakkaataati. Ani hojii madaamii duukaa fiigaan oolu ispoortii hojjechaa oolaanis akkuma koo taate maal dhooftuuti. Haala abbaa isheetiif si dhoofti ayyuuni maaliif si dhoofti gurbaa haayini ukkaamsituu itti qabdee haali hirtiiseen si dhooftu sana hin kufee lafa dha'ee bara. Lafa dhoofte abbee cilliti ittiin gootu achii buute. Yookiin immoo qabdee qamba qamba ittiin gootu hin dhungattu. Yoo dhungatte si dhiifti hin dhahin. Dhungadhu dhungadhu. Sa'idoon takkaa dhungateera. Dhungatee Sa'idoon dhunganne bara. Ati qabdee sobdee jaala. Ani ani wayne tussee wayi mana kana jiraa. Akkin jedhu dhugaa sobde jaalalaan ofitti qabdi yoo ruttisee sirbuttee si darbatu san ofitti qabdee qambas gootee dhungattu ati dhungadhu inni ifti inni raanfatti sitti deebiti. Amma kaa jechuun akkuma argitan mucaan kun baay'ee bareeda. Istaayiliin isaa, hojjaan isaa, dhaabbinni isaa, furdinni isaa dubarrillee dhiira chastii qabu jaallatti jedhan. Amma Sa'idoonoo chastii kanas hin qabu. Sa'idoo uffannaa isaa istaayilii isaa bareeda malee moluudha mataan iyyuu irra hin jiru irraa dhumee sanuma abbaa ijoolleeti. Kun dulloomeera. Inni dulloomeera fixateera waa meeqa argeera humni isaa iyyuu dhumeera inni inni akkuma keenya kana dulloomaadha beektanii amma nuti homaa tokko dulloomne jirra kan homaa yaadni wayillee nutti hin dhaga'amu. Amma inni kun shabaaba. Ayyuun illee shabaaba daa'ima. Inni kun daa'ima ola deemaadha. Maalee haadhoo isa kamsii wayyasiif ayyu maraxadhu. Dhugaa maraxadhu ayyu. Nassiin jedhe maraxadhu. Isa kana wayyuu Sa'idoorra. Dhugaa walitti immoo wayyuu sobuun hin taatu baay'ee. Sa'idoo wayyaare. Sa'idoon maallaqa qaba kaa kanaaf duukaa qurqur Sa'idoo koo. Rabboris hin boossette Sumayyaa. Sa'idoo koo. እኔ በጣም ወዳለሁ፣ በጣም አፈቅራለሁ ሰይዶዬ። ወይ ሰይዶ ሞሉዬ፣ አይ ሰይዶ ሞሉ ati biyya fitte barbarada macheessite dhugaa. Ay ሰይዶ maalan jedheen yaadoo birrii fi adaati kan boosu. Mucaa akka bareedu kan inni qabu kan hiyyeessa maal qaba yaadoo. Inni hiyyeessi maal qaba? Kanaaf isa dhiisteetu isa birrii qabu duukaa fidde. Dhugaa sin jedhe ayyu. Ayyu meecha jedhe ayyu bor hojjetteetti jijjiiramtaati dhiisi. Birriin kun hin dhumtis hin baddisi qabeenyi kunis hin baddisi hin dhumtis hin baddi. Isa ola deemaa kana si wayyaa dhiisi bor jijjiiramee si gaabbisiisa. Hin hojjetti qaxaleedha gurbaan hojii. Yuutuubii kanarraa iyyuu achi waliin naati hojjedhaati hin jijjiiramtu Sa'idoo dhiisinatu sin jedhe. Sin baasu dhiisi sin hawwaaxxa'u Sa'idoon. Dhugaa siif hin malu dhiisi. Sin hawwaaxxa'u. Maa abbaa ijoollee maal gootaati? Yeroo kam si taphachiisa? Yeroo kam wookii siin deema? Ijoollee garasiif garanaan harkisa moo? Sumayyaa harkisa moo? Maal gootati isa tokko yeroo tokko jaartii tokko bira bulu, yeroo tokko si bira dhufee bulu, yeroo tokko jaartii tokko bira bula, yeroo tokko ijoollee seekan, yeroo tokko ijoollee yeroo siif hin qabu bar dhiisi. Isuma kana sii wayya. Dhala wabiitti si ammaa kana sii wayya laa mucatti si amma dhufte kana wabittiin sun bareedduudha akkuma argitan gamaadhaan sobee dhuguma bareedoo. Waa wallaahi dhugaa walitti wayya wallaahi hin jedhu hin bareeda wabii sii wayya. Anatu siin jedhe wabii sii wayyaati wabiitti heerumi achi jettee sin jedhi dhugaa wabiitti heerumi si himee jira wabiitti heerumi dhugaan siin jedhu. Wabii wayyaa fi warra jettan koomentii barreessaa. Abbaa birrii Sa'idoo wayyaa jettan immoo koomentii barreessaa laallaa walumaa.